Ibsoo ati eessadha biyyi kee? Harargee. Mana kiyyaa. Amma eessa jiraatta? Adaamaa. Adaamaa teessetu rifeensa akkas godhatte hin jiru milishaan. Achuma gaditti hin godhadhe. Eh? Bulcha. Harargumatti hin godhadhee dhufe. Milishaan hin jiru sin argine milishaan. Guys, one flower. Milishaa waliin garre ilaa ammaa poolisii malee. Ibsoo, ibsoo dubbii akka taphallaltu kana anaa wajjin namni qas siin jee, unoo raacheenis siin jee. Araadaa nanyi koo zammeene. Araadaa nanyi koo. Maali Aboo araadummaa linnaan rifeensa akkas godhachuudha? Lamaan baay'isa. Balleessuu bakka ganama kee. Maal si godha Ganama maal balleessa. taana kunis taa'e dammoo qamaa jirtaatis. Meeqa dha umuriin kee? 16. 17 amma. Innaa 17 irratti qamaa taateessi zamanoottum bilaa biratti qamaan Lamaan loltu baay'isa. loltu. Akkamiin godha duuba akkamiin godha? Lamaan baay'isa. Sammaan Boru jimaana Wayin irra eegale. Jimaarra eegale. Yoo mee galtee ammaa hun 17 amate. Amata meeqani ta'a? Amata torbani ta'a jimaa eegan qamoo eegale. Waggaa 10tti Waggaa eegalte. 10tti? Wallaahi wabillaahi. Indee xuuxxoo faana fudhattee gaarii. Ati raachee kun mucaan barama jimaan dhuka seenee jira dhuka hidda keessa. Hin garree reefuun tana wanti dalaguun dadhabe dalagaa humnaatiin tolon. Hai, wanti kushaappii deecanneeti kushaappii 30 maa rabbi na uumtee dalage osoo agarte. Are wayne. Amata 10 jalqabee na nyaanne. Isti amma qamaa jirta miti gaafa qamoo kanaa oltu naa dhufa jedhe homaa siif hin dhufneere amma. Osoon hin qamaana kan inni usee taa'uuf an barsiisaa dharaache. Maali? Barsiisaadha barsiisumaatu osoo jimaan qamaane shookii harka qabatee taa'u oola. Eshi biyya immoo biyya caatiin hin jirre otoo deemtee hoo akka carraa. Carraan Ameerikaa naa dhufe xayyaaran seenu amma kee. Maali? Sababaa jimaa jiidhaa dhabu adaamaa jibbuutti hin jira. Laal gaddeebii gaddeebii na godha. Jimaan qabulee as dhufa sii galee. Maal hojii hojjettamoo maal gootaam? Barumsa dhiisteetta? Qaraatii jireenya kanarraa waa barachuu jiran biyya teenyatti abbaa qabeenyaati gibira olaanaa naa kafala. Makaakkalaኛ ግብር ከፋይዳ moo Silaa ከፍተኛ dubbii maallaqa taate silaa oduu maallaqa taate tujjaarri ibsu. Geema qaba. Zammaanoo Takka atillee fooqii duwwaadha namaa ishee. tana maqaanuma beektamoo ka sarbiisa tokko hin qabne. Wallahi ibsa waan namni qabu namaan hin jiru. Ibsa waan namni qabu namaan hin jiru. Awlaatti maaliif hin jedhi beekta? Anaatu taargaa makiinaa abbaa fadheetiin beeka biyya teenyatti. Kanin takkaa gaabbiinaan seenii yoo gaabbiinaa seene feestaala na feesisu sii galee. Ah, Kanan sin jedhu zamanoo. Wayyee rachiyye. Adaamaa keessa qaamaa waliin argitan ibsoo faana argitee hin beektu. In agarreen amma dhufe ibsoon. Garuu wal beektu qaamaa wal beektu ibsoo faana. Wal hin beekne. Qaamaan wal agarre. Ibsoo har'a ibsoo miidiyaa irra galma nagara amma nagare garuu. Raachee bara nama hundaa waliin harku xilaatan qabaan abbaa qabeenyaati za'a 12 booda manaa gadi hin ba'u wayi. Akkamitti namanee zammaan ofaa bira dhaqan? Yoo dheen ajjeesan hin beekan. Ati Harargee eessadha ati? Daaroo labbuu ibbaalaalloo. Daaroo Labuu gara kamii? Machaaraa. Machaaraa. Zamanoo ati Galamsoodha. ati Inni galamsoodha. galamsoodha. Lamaan baay'isa. Okay. So atis abshir jabaadhu Balloo Rabbi. Sabboo. Na dinqisiifatta. Thank you, Deb. Dabilii maaliif hin fayyadamin sabbee silaa kuttee? Isin dinqisiifadha abshir. Thank you, garaa keenya. An barga kanumaan nama fadhuun dubbachuun hin sodaadha. Amma raachee kan innaan fadhu jechuudha. Ija Oromooti beektee nuti Oromoon isaan lafa garraa anillee raachee asumaanuu sin dinqisiifadha. Yanee ayini na wanti. Thank you. Thank you በጣም ሲነፋ ገረቴ garuu እኔን በጣም ይገርመኛል። ጌታ ምስክሬ dubbii beeku በጣም haasaa beeku ምናምን ijoolleen Harargee I mean tapha beeku በቃ tapha beeku. Yaa, Atama tolcha.